Nagaa waaqayyo gooftaa isiniif haa ta'u hordoftoota warqee biyuutii akkam jirtu nagaa fayyaa keessan miti ani galata waaqayyo nagaa kooti guyyaa har'aa immoo wanta nama fayyadu gatii guddaa suuqirraa kan ta'e garuu mana keenya keessatti akka qallaalitti hojjetachuu kan dandeenyu tokkoon qabadhee isiniif dhufeera hordoftoota warqee biyuutii baga nagaa keessan taatanii toleegaa waan isin fidee dhufee keemikaala kan hin qabne manuma keessa jiru keessatti illee kan argannudha jechuudha. Kanaaf iyyuu otoo itti fayyadamtanii mataa caccabuudhaa fi mataa haphiidhaa fi akkasumallee immoo dheerina mataaf illee baay'ee fayyadaa jechuudha. Innis kanaaf iyyuu mana keessan keessatti itti fayyadamaan isiniin jechuu barbaada. Waansa mataa yeroo dibattanis ta'e otoo dibattanii miiccachuufis ta'e dibattanii morratti dhiisuuf illee hin fayyada jechuudha. Kanaaf iyyuu itti fayyadamaatii adaraa keessanii ji'a tokko booddee immoo deebii isaanii barreessaa namoota miliyoonaan kan qoxxoramanii kanatti fayyadamanii argeera. Akkuma beekamu kuni jinjibiladha jechuudha. Jinjibila akkasumallee kuni burtukaanadha. Burtukaanni koo xiqqoo goggogaadha jechuudha. Ani garuu haa ta'u malee hojjedheen jira sababni isaas engadda hojjedhee tanii garuu sagaleen gidduutti na jalaa gaggalee jennaan ani bidiicha isiniif gadhiisuu hin dandeenye jechuudha. Kana jinjibila kanaa fi burtukaana kana akkam goonaa jettanii gaaffii isiniif ta'uu danda'a. Burtukaana kanaa fi jinjibila kana waan nuti goonu qolli burtukaana irra kan jiru vaayitaaminootaa fi mineraalota baay'eedha. Akkuma isiniin jedhe burtukaaniin kun goggogeeras hin fayyadu garuu burtukaana biraa waan carraa hin qabneef kan isinitti argisiisaa jira malee already ani hojjetadhee jira jechuudha. Burtukaana kana qola isaarraati otoo adii isaatti hin baasiin qola isaarraa quncisnee hin kukkunnaa jechuudha. Akka nama shunkurtii kukkutuutti in kukkunna qola burtukaanaa kana jechuudha. Erga qola isaa kukkunnee booddee jinjibila kanarraati immoo qola isaarraa baasna akka jirutti jinjibila kanarraa qola isaa baasnee isaa booddee jinjibila kanas dibbiin goonee kukkunnaa jechuudha. Erga kukkunnee jinjibila kanaa fi qola burtukaana kukkunnee walitti naqnee makiina daaku mecheef makiinaan hin dhiwoo jechuudha. Gola jiru keessa makiina daakuun walitti hin goone daakna. Maaliin immoo daakna jechuu dandeessu. Anamma zayitoota mataa keessaniif ta'u kan itti fayyadamtanii keessumaa kan shittaa hin qabne yoo ta'e bareedaadha. Anamma kun coconut oil kana nan qaban ture jechuudha. Coconut oil kana guutuun qaban ture. Coconut oil kana guutuun qaban ture jechuudha. Karishee kana guutuu kun yoo argaa jirtanillee coconut oilidha. Isa kana hunduma isaa itti naqee jechuudha. Inna burtukaana qola burtukaanaa afurii fi jechuun burtukaan afurraa qola isaanan baasee isaa booddee jinjibila hamma kana ga'uudha. Isaa booddee immoo erga isa hunduma isaa erga walitti daakee booddee maal ta'a akka kanaa ta'a jechuudha. Kun yoo argaa jiraattanii isinitti mul'ata yaada kun akka kanaa ta'a. Innaa kun amma calalameera. Isaa booddee maxaaraa yookiin immoo macalalaatiin hin calaltu jechuudha. Isa calaluu dura wanta abidda biradistii bishaan keessa gootanii biradistii danfuu keessa immoo biradistii xiqqoo ishee yookiin qodaa xiqqoo gootanii bishaanicha keessatti erga walitti daaktanii booddee erga zayitii qola burtukaanaa fi jinjibila erga walitti daaktanii dibbiin gootanii booddee maal gootu akkasiniif o'uu fi maal gootu walitti danfistu jechuun bishaan biradistiitti godhattanii isaa booddee immoo qodaa waan akka kanaas ta'uu danda'a. Biradistillee ta'uu danda'a. Isicha daaktan sana biradistiitti naqxanii bishaanichuma sana keessa bishaanicha ofii isaan danfaa isa sana immoo isaa deema jechuudha. Akkasitti naannoo walakkaa sa'aatii erga akkas ta'ee booddee akkasiin jalaa hin raggaan yookiin hin kantarreef immoo yeroo sana maxaaraadhaan calalattu jechuudha. Maxaaraadhaan calalattu yeroo calalattani kun onkoo dhugaadhaa kun akkasnaa ta'ee jira jechuudha. Innaa zayitii kana tokkodhaa fi qola burtukaanaadha. Kanaaf iyyuu kunoo malaadha dhugaadha kunoo tokko kanadha. Isinitti argisiisuuf jedhee immoo lammaffaa immoo kunoo
lammaffaa kanatti irree nannaqaa jechuudha. Qodaa qullaadha nan qaba qodaa kana jechuudha. Kun akkuma argitanii guutuu beeraa jechuudha. Innaa akkuma beekamu wantoonni akkasii kuni wantoota akkasii kanatti lama kan jinjibila kun amma qodaan kana kan wanti ture jechuudha. Kan kan abukaadoo ture. Isheen kuni birrii 20 faa birrii 24 faadha jechuudha. Ishee kanatti baay'ee wuddiidha jechuudha suuqirraati. Isa immoo keemikaala kan qabudha. Kuni keemikaala irra hin qabu waan ta'eedhaaf itti fayyadamaan isiniin jedha mana jirtanitti. Mataa keessan miiccachuu duras yoo ta'e mataa keessan miiccee booddees yoo ta'e utuu itti fayyadamtanii faayidaa gaariidhaan isiniin jechuu barbaadetanii maatiiwwan koo innaa kanaafiyyuu fayyadama. Gatii guddaa baasurra mana keessatti waanuma jiruutiin waanuma keemikaala hin qabne mataa keenya qulqullummaa keenya eeggachuu ni dandeenya waan ta'eedhaaf itti fayyadamaan affeerraa kooti erga itti fayyadamtanii baay'ee way takka qofaa itti fayyadamtanii faayidaa isaa arguu hin dandeessan. Deddeebitanii yeroo miiccattanis ta'e yeroo mooyyuu akkasumallee mooyyuu miiccattanii kaatanis ta'e zayitii kokonaayitii ta'uu danda'a. Zayitii amma zeetuun yookiin immoo olive oil jedhan sana isa kanallee ta'uu danda'a. Isa kana lamaaniin zayitii mataa keessan fayyaduutiin itti naqxanii daakkattanii otoo itti fayyadamtanii gaariidha. Qolli isaa erga daakamee waan hundumtuu erga o'ee booda kun akkas ta'a jechuudha. Jinjibilaa fi qolli burtukaanaa kun akkas ta'an isiniin jedha hordoftoota koo. Innaa kana fakkaata kanaafiyyuu itti fayyadamaati waan irra geessan immooyyuu naa barreessaa isiniin jedha. Innaa subscribe gochuu hin dagatinaa obboloota koo akkasumallee hiriyoota keessaniif share godha. Isin fayyada mul'ata guddaa yoo qabaanneyyuu egaa wal jajjabeessanii jechuudha. Namni tokko mul'ata isaa baaseetu hojjechuu kan danda'u. Kanaafis kanas ta'e sana mooyyuu ilma waaqayyoo galma nu ga'aan hojjenna jechuudha. Kanadha viidiyoo biraatiin amma walitti deebinutti turtiin keessan turtii gaarii isiniif haa ta'u waaqayyo keessatti nagaan tura.